Ogutak asu. Rachu kowa kisi berbado ogutak. Asu ifam. Ogutak kowa kisi berbado. Disiga. Ikasho qalbina ayo tuli sene qalbin diyala. Rachu. Asu ogutak deka takabbe ogutak. Kowa kisi berbado rachu. Belambut. Binkan majabat. Raju. Mal godhaa bau. Isi wasi di hotu ko ba hingi. Stupisu. Kana bel. Anak kami tambah sauvin bak atikot. Apa sumber barete muncul? Akamitti akkanate eenyu fide Apa sumber barete mo? tanii miti eenyu desii fideni Ay erganna nani nangashi godanya kita te enka kama mucaka. numan tumar Okay. Hunda bakkanetta. Aranji. Injirta mali jette jirta. Oh maki iftas kabbe sino tas kabbe maki ande tas kabbe. Ani tu everan. Ya Rabbiku. Asla kasih tufu. Dem. Yeroo tokko as lakkasee dhufas. Dhagee barmaal ollaa dhageessuu barbaaddati. Yoo dhahee. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha. Oromoo koo. Asuun erga Laal harka keessan cabsin afaan. Wah ya Rabbi ani dadhabe ani du everan. Dia otore tulte. Acu. Are. Maliga. Asla kasih aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Malin tuher. Arre dan benas lakas. Woi mangit. Ammaan booda osoo nan ayyamsiisin namni tokko yoo ergate osoo nan ayyamsiisin nama biraa hin seensin. Okay. Yeroo anaaf si wajjin taanu akkas. Yaa. Good luck. Na ayyamsiisuu qabda dura. Very good. Na ayyamsiistee mucaa sanii roobus. Qoy amma na ayyamsiisime fakkeenyaaf tireeniingii godha. Maakii bashaatuun ergitee qashuu. Maali bashaatu malee kan biraa hin beektu. Maali ati caaltu bashaatu keessa. Caaltu bashaatu asaanti kan biraa. Mama do kami kurba jazba. Nagalchee jaara. Laa harki. Firii Oromiyaan nagalchee jaara. Firii gaastiin tintinii dhagali. Kan keetiin baniiti ani siifan erga request gali firii ko. Maakii inaaf eegalte no sirreessaan jiran. Dhaggeeffadhu.
Kuni sirrii miti adeemsa sirrii miti kun. Ay, ani yoo mana hundaa ani siif jedhee bara. Sirrii miti kun safuudha. Ashii firii ko. Safuuso. Siif jechuun safuudha siifan jedhee. Anaafi miti osoo naan taa'u bari raajeenaan. Gubatne. Ani feemina qaba bara kanaaf dubartoota. Ani illee bar feemina qaba. Ajaajila shulluq jettee seente isiinis jala shulluq jettee seente. Maal jechuudha? Ay, dubartoonni baay'ee amantanidhani. Ay du'eeni wayii garaa gubadhe. Dhugaati walumaan shulluq jetta. Ay, ani siriisin ta'ana garuu feemina qaba. Siin jechuullee baadhu. Ani hedduu kan jaaladha beektaa? Haala kee maakii hedduun jaaladhaa siin jiran. Isheen qabamteetti kaa maal gootaa dhoogu? Anarraa qabamtee meeqa? Ara sirraa qabamtee? Laal raachuu. Fakkeenyaaf atis anarraa qabamtee jirta. Garuu immoo dhugaadhaan jechuun dhugaa yoo dhugaa siime gaafa dhume anarraa qabamtee jirtiin. Shakkii takkaan malee. Mubaarak. Baay'ee. Caatii yeroo qaamtu kan nama tokko qofa qaame ishee. Haa caatii si jammar hin qaamu. Ay yoo qaamtees garuu kan nama tokko qofa qaame. Tokko mikiriidhaan akka obboleessa tokkotti si gorsa. Lama immoo wanuma akkas ciisisaa shisha gaanjaa minaamin jedhan kasanas hin tuxxatanan dhiisi sitti afaan dhoko. Fakkeenyaaf ni fakkaadhaam raachuu. Ay sittani madhe qoy kana dhagaadha hangafa keessumiti. Hayyee. Walii galma warra kun. Namni immoo gorsa hin taane si gorsa taanaanis gorsi namaa akkas nama godhu bargita. Garuu ani na gorsitaa laal gorsa kan keeneen fudhadha haa ta'u gina immoo waan jaaladhee dhiisii yoo ta'e na gorsite hin fudhadhu. Shurraabii tokko qofa qabeette. Maakii jaallattee? Hin jaalladhee. Maakii jettanii naas cannaqaa jirta. Maakii waan galtu. Nama jaallatu. Ani fikranyaan siif fidama. Ani immoo hin beektu miti isinitti meera miti nama nan taraddaa nama hin cinquu isin hin jenne. Nama nan taraddaa nama hin cinquu isin hin jenne. Argitanii hojii ko. Hojii ko argitanii maata saqaayyaa qoba. Naasan siisee kanaaf hangashi argitanii isheenis natti ergaa turte innis natti ergaa turte axxaabbasee hin bahe. Oromoo raachuun kee araadaadha. Oromoo raachuun kee araadaadha foonaadha. Obayyee naanii ko. Oromoo raachuun axxaabbasee hin bahe argitanii illa cinqillaa. Eessa akkam kalkuleet naazan siisi Oromommaanis jirti mucaan kun afaan Oromootiin nagaafachaa jira. Mucaa kana nan jaaladha jechaa jira. Argachuu hin danda'u miti. Kanaaf fikranyaan argadha. Isheen sun immoo ergaa turtee naaggaachaa ani maalan godhisite. Nan goshedeen yeroo isheen gashitu as qabxi godheen Oromoo raachuun kee araadaadha. Foonaadha ko raachuu kee jabeeffadhu Oromoo. Raachuun kee araadaadha Oromoo ko. Foonaadha ko tiriidantiin kee araadaadha. Waan qabdu.